Abbaa manaa maadaamii waliin ergan jiraachuu eegalee waggaa lama fixeera. Seenaa obboleetti keessaniif booda ashama akkamitti hordoftoota kiyyaa ni jira galata rabbii. Viidiyoo isinitti laayik gochuun dagatina. Seenaa obboleettii keenya koomentii jalatti qoodaa fi maadaamiin koo ijoollee sadii qabdi. Ijoollee sadii yeroo qabdu yeroon biyyarraa dhufee mucaan ishee kan ilmaa takka irra xiqqoo waan ta'eef maadaamiin koo baatus galtus bakka hundumaa wajjin nan deema. Sababiin isaa mucaanatu qaba waan ta'eef mucaan baay'ee xiqqaa waan ta'eef erga mucaan guddatee maadaamiin koo na fuutee deemuu diddee mucaan koo asiif achi naaf deema waan ta'eef ati sarraatanyaa waliin amala wal balleessitanii mana haadha koos mana obboleettii koos na waliin deemtu jechuun yeroo isheen manatti nagalchitu naannoo baatii sadii erga mana taa'ee booda abbaan manaa ishee na qaqqabu miiran taane keessa nagashuu yoo isheen manaa baatu qarshii naaf laachuu nyaata naaf fiduu koottuu anna na sukkuumi yookaas miila na sukkuumi jechuun yeroo hedduun erga na cinqee booda anis guyyaa tokko son kushinaa keessaa nyaata yookaas misaa hojjechaa jiru abbaan manaa madaamii koo dhufee misaan hin geenye jechuun yeroo na gaafatu anis daddafee barrii ofitti qollofee ganaadha jedheen silkii manaatiin madaamii kootti daawwalee koottuu ani nan sodaadha yeroon isheetiin jedhu isheenis maaliif sodaattaa baabaan mana jira miti jettee silkii yeroo irratti cuftu innis yoo lammaffaa ati isheetti daawwalte jireenya koof jireenya ishee diigaa jirta waan ta'eef sin ajjeesaa jedhee yeroo natti dubbatu anis ergan lubbuu koof sodaadhee naannoo baatii 5 ergan fixee booda innis guyyaa tokko dirqamaan yeroo na qabu anis yoon iyye umtinaan dhaga'u mitiire uffata tokko isaa waan hin jiruuf innis bakkuma na jirutti fedhii isaa hundumaa erga fixatee booda haa ta'u malee boodarra goree ani si fuudhuun qabaa haadha manaa koo gonkumaayyuu hin barbaadu jechuun halkanis guyyaas hafuura koo okfadhee bakka isheen hin jirretti isa waliin fayyadamu inumaa teelaa kana goree bakka isheen hin jirretti anis isa barbaadu innis na barbaadu inumaa haga waliin deemnee siree qabannutti erga geenyee booda naannoo waggaa tokko akkana arga waliin jiraadhee guyyaa tokko sarraatanyaan biyyi ishee Filipiinitti taate fooqirra waan hojjettuuf aniif inni kutatoon cufatiin miira addaa keessa gallee waa biraa hojjechaa jirra. Isheenis fooqirraa gad dhuftee na waamtee mana keessa arginaaf booda manatti ol deebitee yookaas fooqitti ol baatee maadaamii isheetti isheenoo mana hin jirtu waliin deemteetti moo jette yeroo gaafattu namittiin fooqirra jirtus daddaftee isheetti daawwaluun sarraatanyaan kee eessa jirti si waliin immoo yeroo jettu daamiin koo sarraatanyaan koo ergina waliin deemuu dhiistee tutturtee jirti maal fuudhee deemaa maatti godhaa mana jirti yeroo jetteetti himtu maadaamii kootti waan hime natti fakkaata isheenis battalumaan dhuftee ati yeroo sarraatanyaan mana keessa deemtee si barbaaddu eessa jirtaa maal hojjettaa itti yeroo na gaafattu anis omaa tokkollee yeroon jedhu abbaan manaashis oluma utaalee maaltu si dhibee sarraatanyaan wayyaa miicuu dandeessi mana qulqulleessuu dandeessi gaaffii akkanaa maaf gaafatta jechuun yeroo inni narratti lolu isheenis waa'ee sarraatanyaa keessa maaltu si gashee inumaa biyya haa galtuu hin barbaadu yeroo jettu innis ariifattee biyyan gashiin yoo jibbite haadha koof kenna malee gonkumaa mana kanaa hin baatu yeroo jedhu anis maadaamii kootiin maaliif na jibbitaa maaf na shakkitaa an nama gaariidha yeroo jedhu isheenis nama gaarii yoo taate eessa dhokattaa yeroo namni mana dhufeetti dhabuu yeroo jettee na gaafattu anis omaa tokkoyyuu bakka tokkoyyuu hin dhokanne yoo feete deebitee oftee na ilaaluu dandeessa yeroo isheetiin jedhu maadaamiin koos dhuguma seetee na amantee naannoo baatii 8 yookaas naannoo waggaa tokko erga geenyee booda waan isheen dhageesse hin beeku inumaa na waliin deemuu qabdaa hin barbaadu yeroo jettu abbaan manaa ishee garuu gonkumaa na waliin deemti malee si waliin hin deemtu yeroo jedhu yoona kana shakkii hin uumure maadaamiin koos baay'eema tokko shakkitee kottu waliin deemna yoo jettu innis lakki mana teessi manni akkamitti qophaa eessitee deemti jechuun inumaa erga firatti beeksisee booda anaanis sin fuudha jechuun erga waggaa amma kanatti haasa'ee guyyaa tokko osoo ani hin beekin maadaamiin koo kaameraa fiddee mana keessa gashiteetti anis innis hin beeknu waan tokko osoo hin beekin maadaamiin koo kaameraa ilaallattee bakkuma tokkotti erga uftee nu qabdee booda inni mana cabsee yookaas barrii irra utaalee yookaas
maskootii cabsee yookiis girgiddaa cabsee osoo hin taane callisee qaxxi jedhee suutuma jedhee ishee bira darbe ani garuu yoona kana lafa moo samiin na liqimsaree waan godhu wallaalee qarshii koo naannoo baatii 5 ishee bira kan jirus dhiisee fiigee lubbuu koo baafadhee mana sana keessaa yeroon gibbii keessa gahu gibbiin qulfii waan ta'eef kottu deebi'ii eessa dhaqxaa ati yaa baalagee hojjechuuf biyyaa baate moo abbaa manaa narraa fudhachuuf biyyaa baate jechuun gibbii keessaa ol na deebiste naannoo torbee tokko harka koof miila koo erga walitti na hiite booda inumaa abbaan manaa ishee qarshii naaf kenne natti fayyadamaa ture har'a garuu ati baalageedha akkamittiin miira keessa nagashite waan kana nagoon sarratanyaan kun xonqolaa fiddee ufteetti yookaas siirii ka jedhamu mana kana jira jechuun ishuma waliin na dabaddabee na caccabsee aga lubbuun koo bahutti naannoo baatii 5 maatii koo osoo hin daawwaliin manuma keessa ergama qarshiin koo duraanis irra jira ammas naannoo baatii 5 ergan hojjedhee fi booda guyyaa tokko maatii isin dubbisu qarshii isin fudhu callisee lubbuu koo sodaadhee manuma keessa deemee hojjedha waan ta'eef silkiis narraa fuutee waan jirtuuf akkuma barbaadde na gooti innis akkuma barbaade na kafala yoo barbaades natti fayyadama bakka isheen hin jirretti natti taphatee natti haasa'ee yeroo na biraa deemu maadaamiin koos waan gootu yookaan maal akka jettu wallaaltee osoo hin taane yookaas kaameraa argaa abdii osoo hin taane beekaa akka inni natti taphatu natti fakkaata anis waan godhu wallaalee umarratti guyyaa tokko akka carraa ta'ee gibbii banaa argee qarshii koo naannoo baatii 10 kan ta'u isaanumarratti dhiisee ergan mana sanaa badee booda ijoollee hiriyyaa kootti daawwadhee bakka sanaa ufanii erga na fuudhanii silkiis akkuma carraa ta'ee bakkuma isheen keessee oksee gaadee ergan argadhee booda mana sanaa bahee amma garuu ijoollee biran jira haa ta'u malee qaamni koo gaafii na guba gaafii na nyaata gaafii hin mala'a maal akka ta'e hin beeku mee isin hiriyoonni koo maal godhinaan jettu deemee hojii hojjetachuuf gonkumaa hin danda'u gara biyyaa galuuf homaa qarshii hin qabu mee yaadni keessan maali bakka ittiin balleessas kami mee yaada keessan naaf qooda galatoomatti obboleettiin keenya yaada kennu qooduuf hedduu galatoomee namoonni waan akkasii yeroo hedduu waan akkasii raalee baay'insa nanaasaa namoonni waan kana gorsanis ni jiranii fakkeenyaaf maadaamiin keessan yookaan du'aan addunyaarra boqotti yookaan mana obboleettii yookaan mana obboleessa ishee deemti gonkumaa maadaamii keessan bira hafuun qabdanii boosanii maraachuu qabdanii sababiinsaa dhiira waliin bultee oolte na dhiisuu didee sana kana jechuun gonkumaa hin danda'amu maadaamii yeroo isheen si'iste galtu lakki mana kana keessa jiraachuun barbaadu hin ta'u yookaan gara biyya na deebisee hojjette maadaamiin kee hinumaa manatti si'istee hin deemtu akka ati waa sodaattu guutummaa guutuutti ishee fi gala jechuudha ijoolleen keenya baay'een maadaamiin manatti na dhiiste abbaan manaa akkas na godhe kan jettan kun rakkoon isin bira jedhee yaada dhugumatti arabni hundi manatti nama dhiistee deemti nin beeka haa ta'uuti garuu yoo isin ammana taa'uu hin barbaadu rakkoon mana kana keessa jira biyya koo nagashi yoo jettan homaa takka shakkii hin qabu biyya isin gashiti haa ta'u iyyuu malee tarii arabni guutummaa guutuutti biyya namaan gashines immoo hin jirti baay'een keenya garuu akka mucayyoon kun jettetti qarshii argadheen qarshii waliin kufe jettee jirti qarshii inni kenneefirra qarshii isheen dhiistee baatetu irra caala maaliifi qarshii hojjenneefinna garuu qaama keenya gaafa namitti haasee namni tokko akkuma guyyaa takka isiniin jedhe namni takka gaafa bareedina araba hin caallu shurrubbaa yookaan rifeensa mataan araba hin caallu waan hundumaan diimina waan fedhan araba hin caallu qulqullinaan garuu nyaata hojjechuu waan kana araba caalla haa ta'u arabni tokko gaafa nutti fayyadamuu ufu niitii isaa caallee yookaas immoo arabittii sana caallee osoo hin taane yookaan ukkuba yoo irraa qannafachuuf gara keenya ufaa yookaas immoo fedhii garmalee waan qabuuf haadha manaa taasisuu waan hin barbaanneef ati sarratanyaa waan taateef siinsi bitee sitti haasa'uu barbaada kanaaf malee arabni na fuudha jettanii gonkumaa hin yaadina arabni sarratanyaa fuudhee argame umurii guutuu waliin jiraate inuma addunyaa kanarraa hin argamne tarii waggaa 1 2 3 aga 5 wajjin jiraachuu danda'a garuu guutummaa guutuutti waliin hin jiraatu ijoolleen baay'een garuu kaayyoo biyyaa baatanii fi kadagattanii ilma arabaa akkas naan jedhe abbaa manaa akkas naan jedhe kajettan kuni koomiin isin bira sababiin isaa waan akkasii mana sana keessa yoo jiraate daddaftanii gara Itoophiyaa galuu qabdanii biyya kee keessatti kasala ta'e qoraan ta'e mana namaatti hojjettee yoo jiraatte humaata akka kolfa hin qabdu garuu biyya kana keessatti arabarraa yookaan ukkuba fuutee galtaa yookaas immoo lubbuu kee bahuu ta'a namitti nama fakkeenyaaf osoo guyyaa takka irratti agartee
akkuma agarte gaafa lammaffaa agarte dhugumatti lubbuu ishee hin baafti jechuudha. Arabittiin si ishachuu baay'ee takka nama gaariidha dhugaa dubbachuu fi arabni waan kanarratti nama isti jedhee gonkumaa ani yaadees hin beeku. Rabbiin lubbuu kee baasee jira yoo fayyaa guutuu rabbiin siif haa kennu yoo dandeesse hojii kee hojjetadhu yoo dadhabde gara biyya kee galiin amsa kooti. Ijoollee baay'een seenaa warra durii irraa hubattanii hojii keessan akka seeraa hojjetattan homaa shakkii hin qabu. Sababiin isaa waan akkanaa akka faayidaa hin qabne hundi keessan hin beektanii bakka dogoggoreetti dhiifama sagantaa biraa walitti deebinutti turtii gaarii.